عن المغيرة بن شعبة جيني، مغيرة بن شعبة الراودي فمجيني، الرسول الله إرقما ربي الراودي فمجيني، قال نجي جيني. سأل موسى ربه. سأل موسى، موسى نقافة جيني، ربه ربي سانقافة جيني. ما أدنى أهل الجنة. ما أدنى جنة مال الرجلين أهل الجنة والجنة جي قافة جيني. منزلة. منزلة جنان جاء درجاته جيني. قال. قال نجي. هو رجل يجيء. ورجل إني قربا يجي دفو. بعدما أدخل أهل الجنة. Eega warri jannataa seensifame. الجنة. Jannata eega seensifame, namni hundi jannata galee, gurbaan tokko dhufaa irra jalee warra jannataa nama sani jeewo. فيقال له. فيقال له isaan jaama jeeni. ادخل الجنة. Kottuu jannata seeni gurbaa isaan jaama jeeni. فيقول. فيقول jennaan gurbaan jaa jeeni. أي رب كيف؟ Ey rabbi, yaa rabbi kiyya jeeni. Wayii waa kaza yaa summa ey rabbi, yaa rabbi kiyya. كيف؟ كيف jennaan mee akkamittiin seena, haala kamittiin seena jaajeewoo. وقد نزل الناس. Namni gartee qabatee jira jeeni. منازلهم. Bootaa isaanii hundinuu qabatee qubatee jira jeen. وأخذوا أخذاتهم. وقد نزل الناس namuu qubatee jira، منازلهم bootaa isaanii، وأخذوا jennaan qabatan، أخذاتهم jennaan fudhatan aboo gartee، أخذاتهم jennaan waan fudhatan fudhatanii jiran, namuu bootaa qabatee waan fudhate fudhatee, mee akkamittiin bakka tamiin ol seenaa, haala kamittiin seena jeejeewoo. فيقال له. فيقال له isaan jaama jeeni. أترضى؟ أترضى sani jaalattaa jaamaani jeeni. أن يكون لك. أن يكون لك siif ta'uu jeeni. مثل ملك ملك. مثل ملك fakkiin mootummaa ملك mootii، من ملوك الدنيا mootii duniyaa irraa ta'e، misliin mootummaa mootota duniyaa irraa ta'e، أن يكون أترضى jaalattaa أن يكون لك siif ta'u مثل ملك fakkiin mootummaa ملوك الدنيا. بضم فسكون ملك jechuudha. Ayaadha yoo ملك الدنيا jee ملك مثل ملك ملك qixxeen ملك mootummaa ملك mootii tokko، من ملوك الدنيا mootota duniyaa irraa hammi teessii ta'uu ni feetaayee، مثل ملك qixxeen mootummaa min aya ملك mooticha، من ملوك الدنيا mootummaa duniyaa irraa ta'ee, mootota duniyaa irraa ta'ee siif ta'uu ni feetamuun feetu jaaniin jeewo. فيقول. ويقول ni jaa jeeni. رضيت ربي. Rabbi kiyya jaaladhe jeeni. فيقول. فيقول ni jaa jeeni. لك ذلك. لك ذلك jennaan suuf لك siif taadha ذلك qixxeen mootummaa duniyaatii fi. ومثله ومثله. ومثله jennaan hammis takkammaas، ومثله hammis takka hangas takkammaasii jeewoo. ومثله ومثله. ومثله ومثله jee gumeeqa hogga shanii jeewoo, takka, lama, sadii, afur, hogga afur taanii wajjin shani gaahii jeewoo. فيقول في الخامسة. فيقول في الخامسة taraa shanaffaadhaan jaa jeeni. ربي رضيت. ربي رضيت yaa rabbii kiyya jaaladhee naaf ga'e jaa jeeni. فيقول. Rabbiin ni jaani jeeni. هذا لك. هذا لك jennaan kun keetii fudhu jeeni. وعشرة أمثاله. Kurnan akkanaatii sitti daadhu jeeni. ولك ما اشتهت نفسك. ولك siif taadha ما اشتهت نفسك inni lubbuun tee feete hundi siif taadha jaamaani jeewoo. ولذت عينك. ولذت jennaan wanni itti qananiite jeeni عينك ijjitee jeen. فيقول. فيقول ni jaa. رضيت ربي. Rabbii kiyya jaaladhee jaa jeewoo. قال. قال ni jee jeeni. ربي. Rabbi yaa rabbii kiyya jeeni. فأعلاهم منزلة. فأعلاهم gararraan isaanii hoo منزلة ji'a bootaadha jeeni. قال. قال ni jee jee. أولئك الذين. Mee irra jalee warra jannataa qixxee addunyaa tanaa hogga 10 nama qabu kasanii olii hoo jennaaniin, قال ni jee jee. أولئك Ulaa'ika jarri sun الذين أردت irra olaanaa warra jannataa allaziina aradtu warraanan fedhe خرجت allaziina garastu warraan gartee fi dhaabe كراماتهم karaamaatii waaniin isaaniin kabaju بيدي harka kiyyaaniin dhaabee fi jeeboo وختمت عليها wakatamtu aleyaa shaabbaan itti godhee fi فلم تر عين maalam tara eenyu waan takkaa ijji agartee hin beekne addunyaa irratti tungaa fakkeenya qabdi addunyaa irraa ta warra jalee jannataa suni ولم تسمع أذن walam tasmaa uzunu waan gurri hin dhagayini jeeni ولم يخطر على قلب بشر qalbiin manamaarraas waan hin yaa'inii jeeboo رواه مسلم. Muslimiitu odeessee jee. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال Qaala ni jee jeeni. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Mirgaan rabbii ni jee jeeni. إني لأعلم آخر أهل النار. Inni la aclamu annin beekaa jeebo aakhira ahli naari booddee warra jannata ibiddaa jeeni. خروجا منها. Khuruujan ji'a bahinsaati minhaa azaaba irraa namarraa booda bahuun hin beeka jeeni. وآخر أهل الجنة. Wa aakhira ahli jannati booddee warra jannataa namicha irraa booda jannata galu irraa booda ibidda keessaa bahuun hin beeka. رجل Huwa rajulun inni gurbaa tokko يخرج من النار ibidda irraa ni baha jeeni. حبوا Habwan udduun shorroqaa baha jeeni. فيقول الله عز وجل Rabbiin isaan jaajabaatee guddatee jeeni. اذهب Izhab jennaan deemseeni. اذهب فادخل الجنة. Deem jannata seeni jaani. فيأتيها Faatihaa deemeen seena jee dhaqa jeeni. فيخيل إليه Fayyukhayyalu ilee itti fakkeeffama jeeni. أنها ملأ. Annahaa malaa jannanni guutamteetu itti fakkeeffama jeeni. فيرجع. Farjicu jennaan ni deebi'a jeeni. فيقول Fayaquulu ni jaa jeeni. يا رب وجدتها ملأ. Yaa rabbii kiyya wajadtuhaa malaa jannanni guutamtuudhaan arge waa bakkaan seenuun qabuu jee gad deebi'a jeeoo. فيقول الله عز وجل له Rabbiin ni jaan jabaatee guddatee isa kanaan. اذهب Nama na deemseeni. فادخل الجنة. Jannata deemseeni jaayyaa. فيأتيها. Faatiyaanin seena jee dhaqammaas jeeni. فيخيل إليه Itti fakkeeffamaa jeeoo. أنها ملأ. Annahaa mala jannanni guutamteedhaa itti fakkeeffamaa. فيرجع. Fayarjummaas ni deebi'a ulaa jannataarraa. فيقول Fayaquulu ni jaa jeeoo. يا رب وجدتها ملأ. Yaa rabbii kiyya wajadtuhaa malaa guutuudhaan arke waa bakkaan seenuun qabu jaadubaya. فيقول الله عز وجل له Rabbiin jabaatee guddatee ni jaan taraa sadaffaatis. اذهب Nama na deemiiti. فادخل الجنة. Jannata seenii jaan jeeoo. وإن لك Wanna laka siif jiraate takkitti ati maanta nafa bakka seeni bakkumaan seenuu dhabe jettee qootu walaka siif haa ta'u seeni. مثل الدنيا. Qixxeen addunyaa tanaa jannanni guutuu naa siif ta'u. وعشرة أمثالها. Kurnan akka duniyaa tanaa addunyaa tana guutuu takkanaa 10 fudhadhu jannata keessaa deemii jaani jeeoo. أو إن لك Wanna laka yookaan siif ta'aadha jeeni. مثل 10 أمثال الدنيا. Qixxeen kunoo fakkeenya wal misla qixxeen asharati amsaali duniyaa 10 fakkeenya duniyaa kanaa siif haa taatu jaani. فيقول Fayaquulu ni jaa gurbaan jeeni. أتسخر بي؟ Sayaa rabbi jamana goota an bakkaan seenuu dhabeetiin ogumee ol seenee dhabee gad deebi'e ati dilaa kana fudhadhu ol seenaa nu bakkaan seenuun hin dhabe yaa rabbii kiyya mee an jamaanatti hin godhin kaayii jeeni jeeboo rabbiin. أو تضحك بي؟ أو تضحك بي sayaa rabbi na kofaltaayii jeeni. وأنت الملك. Ati mootiidhaa sumaan narra jira jeen dubbaya. قال Qaala ni jeeje. ولقد رأيت رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiitiin arke. ضحك Dahika ogguu hadiisa kanaa himu kofle. حتى بدت نواجزه. Amma qarrinfoonsaa mul'attutti jeeboo nabiin. فكان يقول Hoggaa agartee gurbaan hoggu sadi dhabee gad deebi'ee yaa rabbi guutuudha bakkaan seenuu dhabe jennaan rabbiin qixxee duniyaa tana 10 deem fudhadhu jennaan sa yaa rabbi hanjamana gootaa jeen san nabiin koflee jeeboo. فكان يقول Fakkaana yaquulu hayyuu ta'e jeeni. ذلك أدنى أهل الجنة منزلة. Zaalika gurbaan sun jeeni adnaa ahlil jannati irra jalee warra jannataati manzilatan ji'a sadarkaati jeen duba. متفق عليه. Haqixxee duniyaa tanaa hogga 10 fudhatu sun irra jalee warra jannataati miskiina warra jannataati jeewoo. عن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي جيني. قال قال نجي جيني. إن للمؤمنين إن للمؤمن مؤمنا نجري جيني. جنة جنة خيست جيني. لخيمة لخيمة جناني أبو قلادات جرا في جيبو وفقا من لؤلؤة واحدة من لؤلؤة فايا واحدة تكرا خطاته مجوفة مجوفة تخيس قاواجيبو طولها في السماء طولها والدير النساء في السماء سمي غيسا 60 ميلا 60 ميلا كيلومتر جهاتمي ولجيو للمؤمنين مؤمن تجتكو جيني فيها جنة خان كيست جيني أهلون آلون ورد جرى جيني يطوف عليهم المؤمنون مؤمن تجرى نانوا جيبو وران تناس أجي أما تناس هاتنا تكبر ركي رفه أجي البيت هم بر ركي رفه أجي البيت هم بر ركي رفا جيو فلا يرى بعضهم بعدا فلا يرى بعضهم بعضا قرين ثاني ولنركت جينا قولتني ناف نجيني أجي غيسا ليستي فينا فاني وانجرتو ولنركن جيو متفق عليه أكنا جنب الألم قوله الميل فلا يرى بعضهم بعضا جيني قرين ثاني قرين أركو جين وان بلنا قبدو جيتشا وان الدفقو تاتي جيتشا جيدو بيا ميلين 6000 ذراع تكتين سيدا دندuma gartee kuma jaaje meeliin takkittiin dhundhuma kuma jaaje tole namni tokko moo oralayni moo hedduu qaba haluuna jeemi warra hedduu jira jee tole. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي الراودي فمجيني قال نجي جيني إن في الجنة جنة خيس نجر جيني لشجرة لشجرة جناني چايا تكا جر جيو يسير الراكب يابتان خندي مجيني الجواد الجواد جنان الجواد جيني نمني فرد چولي يابت جيني المدمرة المدمرة جنان فردو كسيفة ما تلال خكام في جيو السريعة السريعة جنان هتتم 100 سنة هدفي غرتي بكرة كده كوي چو هتتم يجون 100 سنة 100 سنة نمت دبتو جلا في جيني ما يقطعها جلا چبون دندو جين چايا قدنا زيدا جيبو خنوي متفق عليه هايا ورواه في الصحيحين أيضا ورواه جنان ديز جيني في الصحيحين الصحيحين صحيحين غيزت جيني أيضا أيضا ما زدت بن جيني رواية أبي هريرة أيا دا كرواية کرتے أبو هريرة رات جيو قال قال نجي جي يسير الراكب يا بدن دي مجيني ظلها تدزسي جل جيني 100 سنة أمد دبتك دي مجيني ما يقطعها جلاچبو اندنديو جيبو وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أبو رسول الله قال قال نجي إن أهل الجنة ور جنة جيني لا يتراءون أبو جي أبو ليس جنة لا يتراءون والقرسيسا أهل الغرف ورقرتك الله قبو والقرسيسني ورفوقي داجيبو من فوقهم إفقبا والقرسيسا كما ترون الكوكب أكيسن قرتي ورجي والقرسيفتننتي الدرية الدرية جناني قد غته الغابرة الغابرة الفقاتا غته كيس والقرسيفتننتي والقرسيسن جيو في الأفق في الأفق طرف سمين تجيني من المشرق من المشرق جنان مشرق الرالتين جيني أو المغرب تكا خرديات جند لتبادل ما بينهم والجالا يسجدوا ور جنتات بجج ور جنتا والجالا كما سدلقا والجالا نتي قالوا يا رسول الله يا إرقما ربي جاني جيا كمنازل الأنبياء تلك منازل الأنبياء سنبوتا أنبياتي جدوا لا يبلغها غيرهم لا يبلغها يسقون دنديو غيرهم نمني سنتهني. Mee akkami ga'uu dandaya sun bootaa ambiyootaati jeen duba. Qaala. Ni jeen nabiin Rabbii. Balaa. Balaa eeyyee jeeni. Walladhii nafsii biyadihi. Isa lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe jeeni. Rajulun aamanuu billaahi. Rijaalun aamanuu billaahi warra Rabbitti amane seenuu ta'a jeeni. Wasaddaqul mursaliina. Warra ergoolee dhugoomse seenuu ta'a jeewo. Muttafaqun alayhi. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii jeeni. قال Ni jeeya. لقاب قوس Laqaabu qawsin jennaan qadrii gooboo takkaatu jeeni. في الجنة Jannata keessa tan qaban jeeni. خير Khayrun caalaadha jeeni. مما تطلع عليه الشمس Waan aduun irra baaturra jeeni. أو تغرب. Takka waan aduun itti dhiiturra jeen duba. عن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii jeeni. قال Ni jeeya. ان في الجنة Jannata Rabbii keessa jeeni. سوقا Magaalaa takka jira jeeni. ياتونها Yaatuunaa isiin dhufatan jeeni. كل جمعة Guyyaa jummaa hunda dhufatan torbaan irraa jeeni. فتهب الريح Qilleensi takka akka malee ni bubbifti jeeni. الشمال Karaa gartee kaabaatiin jeeni. وتعسو في وجوههم Fuula isaanii ni ammaartiif jeeni. وثيابهم Huccuu isaaniitti illee ni bubbiftiif jeeni. فيزدادون حسنا Fasdaaduuna husnan jennaan bareedina idaatan jendu. وجمالا Gaaromminaa fi wajamaala miidhagina idaatan jendu. فيرجعون إلى أهلهم Gara warra isaanii khawralayni ni deebi'an jeeni. وقد ازدادوا حسنا Haala bareedina dabalatanii jeeni. وجمالا Miidhagina haala idaatanii ni jeeni. فيقول لهم أهلهم Warri isaanii ni jaanii jeeni. والله Rabbiin kakannee. لقد ازددتكم حسنا Laqad izdattum dhugaa dabalattanii husnan bareedina dabalattanii dhuftan yaa. وجمالا Wajamaalan miidhagina jeen duba. فيقولون Ni jaan jeen. وأنتم والله Waantum jaaniin isinis wallaahi Rabbiin kakanne yaa hurulaynota. لقد ازددتم بعدنا حسنا Eega nuti isin biraa jehonnee bareedina idaattan wajamaalan miidhagina jaayya. عن سالم بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii jeen. قال إن أهل الجنة Warri jannataadha يتراءون wal garsiisan jeen. الغرفة Fooqii qaban wal garsiisan jeen. في الجنة Jannata keessatti jeen. كما تتراءون الكوكب Akka isin har'a urjii wal garsiiftanitti jeen. في السماء. Samii keessatti jeebo. Warri har'a jummaan dhayne dhiiroo magaalaa san hirkata. Guyyaa jummaati jee warri jummaan dhayne magaalaa san hirkata moo harkatu. Warri uzrii malee warri aslumattuu jummaan dhayne eessatti harkamoo? Ayaadha jeeboo. وعنه رضي الله عنه قال Guyyaa jummaa jirti jee malee warra jummaan dhayneef jee duuba Fakkeenyaaf dubartiin jummaan irratti hin jiru, ijoolleen jummaa irratti hin jiru yoo duute yoo ijoolleen warri jannataa nama jaa kun aammiidha. Tole. Tole. وعنه رضي الله عنه قال Qaala ni jee jeeni. شهدت من النبي صلى الله عليه وسلم Shahidtuniin dhufe min annabiyyi nabi biraa jeeni. مجلسا Majlisan bootaa takkaan dhufe jeeni. وصف فيه الجنة Tan jannata keessatti haasawee dubbate jeeni. حتى انتهى. Antantahaa jennaan amma haasawee fixatutti jeeni. ثم قال في آخر حديثه Hatta intahaa ee faraga min wasfi hanga wasfii jannataa irraa raawwatutti jeen. ثم قال Eeganaa ni jee jeeni. في آخر حديثه Dhumaa dubbii isaatti فيها ما لا عين رأت waan ijji hin arginii jire jeeni. ولا أذن سمعت Waan gartee gurri hin dhagayinii jire jeeni. ولا خطر على قلب بشر. Meerra caalaan isin ammaan tana waan addunyaa tanarra ni tolti jettanii maalime himaa. Irra caalaan waan addunyaa tanaan nama miidhaga jettanii isin yaaddan maali? Waan nyaatanirraa deemaa fi halaawaa fi waan akkanaa tanaa miree tan amma addunyaa tana kaabarta addunyaatiin baana. Addunyaarra moo addunyaarra wanni uumamaan tanarra bareedaa isa jirtii miti, deemaa fi aananii fi waan akkanaa tanarra wanni bareedaa isa jirtii miti. Waan walitti daddabalanii haaree waa tolcha yoo taate malee haa wanni Rabbi uume sanarra bareedduu isa jirti. Hin jirtu deemamaa fi aananii. Kanarra inni bareedaa hin jirtu. Waan biroo jireenya biroo irraa irra miidhagaan addunyaadhaa maali? Jaartii fuudhuudha. Haya waan gurraan hin dhagahin jee waan takkaa ijaan hin arkin jee laa. Walaa khaxara alaa dhakkanaati jettee ta qalbii irra si yaa'in hin jire jee jennata keessa. Yoo siif himna jaan ta akkami si himan farshoon ni ajooyti barboo. Ta jannata keessaa ni ajooytu kaa. Akkasii jechuudha. Warra farshoon beekne kana bar silaa farshoowwan safa baataniif irra gaariidha. Guyya tokko qoodumaan deemuuti qaalichi tokko baajaaji namaan jokore karaa daree kanatti yaaboo gaggabeetiin mataan na dhukkubee lafaa ka'uu dadhabe. Farshoo tana farshoo jira guujan qalbumaan nama farshoo hin beekneetu jibbitii jenna taa'u. Warra farshoo dhugee beekuun silaa mi'eeffata malee. Ayyaadhaan akkasii jechuudha jeen dubayaa. Walaa khaxara alaa qalbi basharin. Walaa khaxara waan hin yaa'inii jire jeeni. Alaa qalbi basharin qalbii ilma namaa irra jeen dubayaa. Summa qara'a. Eeganaa ni qaree nabiin rabbii. Tatajaafaa junuubuhum. Tatajaafaa warra fagaate junuubuhum cinaachi isaanii anil madaajii bootaa ciisan irraa jeen. Ilaa qawlii ta'aalaa. Namni jannata waan ijaan hin arkin arkatu waan gurraan takkaa asitti hin dhagayin waan iji takkaan arkin ka arkatu tatajaafaa jennaan namicha fagaatte junuubuhum cinaachi isaanii warra fagaatte anil madaajii jaartii jala ciisuurraa firaasha bareedaa irra ciisuurraa makaana bareedaa tolfatee ciisuurraa warra fagaatee ka hirribnitti jiru lafaa ka'ee bishaan dhiqatee halkan sunnaa salaatuu jeeboo. Ilaa qawlii ta'aalaa. Ilaa qawlii oofi hamma jecha rabbiitti jeeni. Falaa ta'lamu nafsun. يدعون ربهم خوفا وطمعا جيني ومما رزقناهم ينفقون جيني خجيلا دا رب خجيلا ور رب جبرو عذاب isaa sodaachaa warra rabbi gabbaru warra waan nuti kannineef irraa sadaqatu jeeni. Falaa ta'lamu nafsun. Falaa ta'lamu nafsun lubbuun hin beektu jeeni. Maa ukhfiya lahum. Maa ukhfiya lahum waan isiif ol kaayamee jiru jeeni. Min qurrati a'yunin. Daddasii ijaarraa jeeni. Jazaa'an galata galfaman jeeni. Bimaa kaanuu ya'maluun. Waan addunyaarra carraaqan jechuudha. Bilaash hin jiru jeewoo. عن ابي سعيد وابي هريره رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله جيني قال jeewoo. اذا دخل اهل الجنه Warri jannataa yoggaa seene jeeni. الجنه Jannata yoggaa galanii dhuman jeeni. ينادي مناد Lallabaan tokko ni lallabaa. ان لكم Inna lakum isiniif tahaadha. ان تحيوا An tahyuu zalaalam jiraachuun. فلا تموتوا ابدا Falaa tamuutuu abadan zalaalam duuti hin jirtu jeeni. وان لكم Wa inna lakum isiniif tahaadha jeeni. ان تصحوا An tashubbuu jennaan dardaruun jeeni. فلا تسقموا ابدا An tashubbuu fayyaa harkatuun jeeni. Falaa tasqamuu abadan jennaani zalaalam gartee jeeni. An tasixuu fayyaa harkatuun falaa tasqamuu abadan zalaalam hin dhukkubsattan jeeni. وان لكم Isiniif tahaadha jeeni. ان تشبوا An tashubbuu jennaan dardaruun jeeni. فلا تحرموا ابدا Falaa taaramuu abadan dullumtin jirtu zalaalam jeen duba. وان لكم Addunyaan tun guutamtuudha. Rakkoo adda addaatiin jeewoo taraa takka yoomma fayyaa qabaatte ammaan tana si dhukkubaa jeewoo taraataan gartee hunoohi yoo dardara taate xiqqoo xurraan harrii si dhufti dadhabaan dhuftaa jeewoo hayaata keetu geeffatan dandeessu. Jannata keessa rakkoon hin jirtu fayyaan ta zalaalamii fayyaan dhabdan. Dardarummaan ta zalaalamii dardarummaa dhabdanii jaartiin na jalaa deemaan hin jirtu jeeboo. وإن لكم Isiniif tahaadha jeeni. أن تنعموا An tanaamuu qanani'uun jeeni. فلا تبعثوا أبدا Falaa tabaasuun rakkattan abadan zalaalam jeen duba. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergaan rabbii. قال إن أدنى مقعد أحدكم Irra jaleen warra jannataa bootaa jannataa tokkoo keessaniif jeeni. من الجنة Jannata keessaa jeeni. أن يقول له. له. Isaan jechuudha jeeni. تمنى. Tamanni mee waan feete gaabbi kaaja. فيتمنى. Tamannaa ni gaabba, tanaas niin fedhaa, tanis niin fedhaa, sanaas niin fedhaa, niin fedhaa, niin fedhaa jee gaabba jeeni. فيقول له. فيقول له rabbiin isaan jaa jeeni. هل تمنيت؟ Aboo gaabbitee waan feetu hunda fixattee himattee fixattee jaani jee. فيقول نعم. فيقول نعم ee yaa rabbiin kiyya fixadhe waan himu takka wallaalee jaa jee. فيقول له. Rabbiin ni jaani. فإن لك. فإن لك siif haa ta'u jeeni. ما تمنيت. Wanni ati gaabbite sun hundi jeeni. ومثله معه. Qixxeensaniitis ammas taraa lammaffaa siif haa ta'u jeen dabalata ammas takka harkadhu jaayya. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم Gargaar rabbii. قال. Maal jette? Waan ta'u waan irraa taa'uu dadhabe harkachuu hin danda'u. Tan gaabbuu dadhabe rabbii dhiyaatachiisa jee barganaa achi booda. Gaabbi mee waan feetu jennaan aboo duniyaa tana honoo tan akka biyya maarree tan tan akka biyya maarree tan tan akkasii tan tan maarree tan jee takka takkaan himatee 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 boo fixattee jedhaniin. Ee waan inni himu dhabe yaa yaa rabbi mee yaadadhu jaan. Keessa barbaade tanaan narraa hafe. Saniin narraa hafe. Haa yaadadhuu fixadhuu bakka nutti himadhu hooma feeteehu. Himatee himatee taa'ee yaadatee barbaadee itti himatee kufitee dhabe jee ofirraa waan himate. Hoo tanaa sirraa hafe haa tana hoo jee rabbiin himaaf jee. Akkana jennaan jeen duba. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan rabbii قال. ni jee jeeni. ان الله عز وجل Rabbiin jabaatee guddate jeeni. يقول لاهل الجنه. Warra jannataatiin ni jaa jeeni. يا اهل الجنه. Yaa warra jannataa فيقولون. ni jaan jeeni. لبيك ربنا وسعديك. Awwaallee yaa rabbii keenya saadiqa marabbaa jenne si jalaa. والخير في يديك. Khayriin hundi harkuma kee jirti jedhe. فيقول. Ni jaan rabbiin. هل رضيتم؟ Waaniin isinii godhe tana narraa jaalattanii jannata kanaa jedhe. فيقولون. Ni jaaniini. وما لنا لا نرضى. Maaliif jaalachuu dhabnaa? يا ربنا. Rabbi keenya. وقد آتيتنا. Nuu kennitee jirta. ما لم تؤت أحدا. Waan nam tokkoof hin kennin nuu kennitee jirta. من خلقك. Uumaa teetirraa فيقول. ni jaa jee. ألا أوتيكم. Isiniif hin kenna jeeni. أفضل من ذلك؟ Sanirra caaltuun isiniif kenna jeeni. فيقولون. Ni jaan jeeni. وأي شيء أفضل من ذلك؟ Rabbii keenya mee maaluma jannatarra caala jaan duba. فيقول. Ni jaani. أحل عليكم. Wallu alaykum isinitti hin buusaa jee. رضواني. Ridwaanii jaalala tiyyaan isinif buusa jeeni. فلا أسخط عليكم. أسخط عليكم isinitti naaru jeeni. بعده أبدا. بعده warra booda abadan zalaalam isinitti naaru jeen duba. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال. Qaala ni jee jeen. كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mirga rabbii ni jee jeeni. كنا. Kunnaa ni taane jeeni. عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mirga rabbii biratti jeeni. فنظر إلى القمر. Harajiyaan ilaalee jeeni. ليلة البدر. Halkan 14 jeeni. وقال. Eeganaa ni jee jeeni. إنكم سترون ربكم. Jarana rabbi keessan harkuun hin haftu jeeni. إيانا. Ayaanan ijuma teessaniin jeeni. كما ترون هذا القمر. Akka ji'a kana gartanitti jeen duba. لا تدامون في رؤيته. لا تضامون walitti hin rakkiftan. في رؤيتي harka rabbii keessatti jeeni. عن زهيب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan rabbii قال. ni jee jeeni. إذا دخل أهل الجنة. Janni warri jannataa yoggaa seene jeeni. الجنة. Jannata yoggaa seenan jeeni. يقول الله تبارك وتعالى. Rabbiin guddatee jabaateen jaani. تريدون شيئا؟ Aboo maal feetan? أتريدون شيئا wayi feetanii jaani. أزيدكم. أزيدكم ittiin isinii itaa. فيقولون. Ni jaaniin. ألم تبيض وجوهنا؟ Fuula keenya nu addeessitee maal barbaanna? ألم تدخل الجنة؟ Jannata nu seensiftee ganaa maal barbaanna? وتنجينا من النار؟ Ibidda duraa najaa nu baaftee ganaa maal barbaanna jaan dubba. فيكشف الحجاب. Akkasuma girdoo Rabbiin firraa ol fuudha jeeni. فما أوتوا شيئا Waa takkallee waan kennaman jeeni. أحب إليهم Abba ileem jennaan ta'e isaan bira jaalatamtuu taate jeeni. من النزل إلى ربهم. Fuula Rabbii isaanii ilaaluu irra jee duuba yaa. رواه مسلم. Wannummaan akka Rabbi arkuu caalaa jirtu jennanillee bira bade jeema. قال الله تعالى Rabbiin olaanaan jee. إن الذين آمنوا Warri Rabbi dhugoomsan وعملوا الصالحات gaarii dalagan hanga duniyaa irra jiran. يهديهم ربهم Rabbiin isaaniitu karumarra haaya ni qajeelcha jeen duuba. بإيمانهم. إن الذين آمنوا warri Rabbi isaanii dhugoomsanii jiraatan jeeni. وعملوا الصالحات أما دنيا رجلا خيري دلقة جيني. يهديهم يهديهم ربهم ربهم رب isaanii tuunuma qajeelcha karumarra haayaan jallisu jeeni. بإيمانهم. Sababa amantii Rabbii qabaniif jecha jeeni. تجري Gara jannata yaatutti jeeni. من تحتهم Tajrii hayaatu min taatiim jala qallaalee isaanii jeeni. الأنهار Lagni hedduun aannanii fi deemaa farshoodhaa jeeni. في جنات النعيم. Jannata qananii keessatti. دعواهم Da'waahum jennaaniin. دعواهم فيها. Da'waahum jennaanii xaama jannataa yaammachuun isaanii jeeni. فيها. Fiihaa jannata keessatti jeeni. سبحانك. Subhaanaka Allaahumma jechuudha jeen duuba. Subhaanaka Allaahumma jennaan wanni isaan barbaadan hundi bira dhufte jeeni. وتحيتهم. Watahiyyatu wanni isaan waliin kabajan jeeni. فيها. Watahiyyatuhum ooltee bulteen isaanii jeeni. Fiihaa jannata keessatti jeeni. سلام. Salaam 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 jechuudha jeeni. وآخر دعواهم. Quufdeenu duraa fuudhaan isaaniitiis jeeni. أن الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuudha jeewo. Alhamdulillahi rabbil aalamiin jennaaniin duraa ka'ee deema jeeni. Subhaanaka Allaahumma jennaan dura dhufeettaa jennuma nyaatanii. الحمد لله الذي هدانا. Alhamdulillahi galanni Rabbiif الذي هدانا kanu qajeelche لهذا dalaga ammatti jirru tanaaf kanu qajeelche. وما Galatee galanni Rabbiiti jee. وما كنا لنهتدي. وما كنا nuti waan taane لنهتدي ilmii tanaafi diin islaam barachuufi karaa Rabbii kanaafi islaamummaadhaa imaana qabaachuu kanaaf waa ka qajeellu hin taane jee. لولا أن هدانا الله. Odoo Rabbiin nu qajeelchuu baate jeeni. اللهم صل على سيدنا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال مؤلفه. قال مؤلفه أبان كتاب تجول كبني جي. يحيى النووي. شيخ الإسلام وارث علوم سيد الأنام جيو يحيى بن شرف جيو. غفر الله له. ربي نسافا أرارمو. فرغت منه. فرغت منه كتاب الرارا ودجي. يوم الاثنين. يوم الاثنين ويا اثنين جي. ربيع عشر رمضان. رابع عشر رمضان جنان أمانتنا أيانا الرابع عشر رمضان جي رابع ويا فريسانا شهر رمضان باتي رمضان الراجي. سنة 670. سنة 70 أمد 670 أمد دبجا في 70 الرارا ودي جيبو كتاب خانا بريسو أمد دبجا في 70 ويا اثنين يوم الاثنين باتي رمضان ويا رمضان ويا أفري ويا اثنين الرارا ودي جيبو أبان كتاب خانا. بدمشق. بدمشق جنة رمانتنا بيسوريا دمشق تجي. سبحان الله. أرو جامع. ثلاثة. ثلاثة. باتينو. ها؟ لا الجماعة الأول قيام يقعد. ويا ولا لا؟ ها؟ جماعة الأولى قيام خداني نتيس جماعة الأولى قيام خداني بركون تكوفي دبا خوري في أفرتمي في جها باتي ميقفانا. أنا يا قمر في مسجد ما لما جماعة الأولى جماعة الأولى. Baatii shani? Baatii shani moo jaha? Jumaadul baatii shani? Akkana jechuudha. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. خذ بناصيتنا للبر والتقوى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه. ورد كيده في نهره. اللهم اجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. خذ بذات أننا للبر والتقوى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه. ورد كيده في نهره. اللهم اجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من نفس لا تشبع، من قلب لا يخشع، ومن علم لا ينفع، ومن دعاء لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، السلامة من كل اسم، والغنيمة في كل بر، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم نجنا من نارك، نار السموم، يا عزيز يا حكيم يا أرحم الراحمين. ارحمنا رحمة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم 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 إنا نستغفرك ونتوب إليك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ربي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأقوال والأفعال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. Akkasii Rabbi isinaa milkeessu, warra itti fayyadatu isinaa godhu, warra kitaabni kun qalbii keessa taa'u Rabbi isinaa godhu, warra ala sunnaa irraa ta'u Rabbi isinaa godhu, warra gartee haqiiqa saniin diin Rabbi kana qabatee itti fayyadamu irraa Rabbi isinaa godhu. Imaana isin keessatti haa magarsu, diin Islaam isinitti haa magarsu. Nama kitaabni kitaaba kennu Rabbi isinaa godhu. Kitaaba irraa karaa biroo darbamee miti, warra kitaaba irraa kitaaba darbame Rabbi isinaa godhu, warra tattaafannaa qabu Rabbi isinaa godhu. Ilmiis isinii haa laaffisu, kitaaba hunda hadiisaas isin haa haffasiisu, sarfiis isinii haa laaffisu, balaaghaa isinii haa laaffisu, naawii isinii haa laaffisu, usuula isinii haa haffasu, rijaalul hadiis isinii haa laaffisu, mustalaal hadiis isinii haa laaffisu, kulli funuuna islaamaa hunda Rabbi harkatti isinii haa deebisu, matattis Rabbi isinii haa qabu, warra gartee mataan hin dhukkubne Rabbi isin haa godhu, warra kitaabni hin galleef Rabbi isin hin taasisini, iimaanaa wajjin ikhlaasaa wajjin Rabbi isin haa godhu, ulamaa'ii ahlusunnaa Rabbi isin haa godhu, bid'aarraa Rabbi isin haa fageessu, Rabbi warra bid'aarraa fagaatu isin haa godhu, macsiyaallee Rabbi irraa isin haa fageessu, bid'aarraa illee Rabbi isin haa fageessu, mubtadi'aallee saahibuurraa Rabbi isin haa fageessu, warra bid'aan saahibna Rabbi nu haa godhu, warra bid'aarraa qulqullaa'u Rabbi nu haa godhu, warra alal kufri irraas qulqullaa'u Rabbi nu haa godhu, warra iimaana qabatee jiraatu Rabbi nu haa godhu, Rabbi gartee nu haa fayyadu, diini Rabbi nu haa fayyadu. Akkasitti subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun, wasalaamun ala al-mursaliin, walhamdulillah.